السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جالا تبدو تعرفي أردو بتوتا جنيا كان سراج بيكين جماعة جلت أرغمتن كان كرا تليغراما في واسطة بيتين جروب كنيا أردو بتاني بي أكسوماس غابي تربان تربانين اسنيف دياتو كان سراج بيكين توبي رتي رجي بتاني إرابال نتدين فل أجاجرتن نغافي رحمن ربي بكجرتن تسن راجراتو ربي نيرو كان نغا يمس هفتي عمري كنيا كسب ركا ربي نفاكا وسنين جنة بولي وان كنيا كنا في غابر نوني ديني فايدة دنيا في آخرة وان نوكا بوف جتشادا barachuun barbaachisaadha yeroo keessan aarsaa gootanii barnoota diinitiif kafaltaniifis guyyaa borii kan itti gammaddaniidha inshaallah warra jechaadhagaa yeroon isaa bilaashatti irra dabaruu miti warra yeroon isaa isa fayyada rabbiin haa godhu jecha har'as akkuma beektan guyyaan sanbataa guddaadha kanaafuu gaafii torba deebisaatii wajjin akkuma duraan beekamutti qabannee isiniif dhihannee jirra akka armaan gadiitti waliin ilaalla gurra qalbitti qaawuun dhaggeeffadhaan isiniin jedha gaafiif deebii kutaa 46 gaafiin tokkoffaa salaata keessaa kan qofaa salaatuun hin danda'amne kamiidha egaa nam tokko ofti salaatuun kan waliin yookaan gamtaadhaan malee bichaa gaggeessuun kan hin danda'amne salaata kamiidha deebiin isaa salaata jumaaati akkuma beekamu salaanni jumaa jamaadhaan yookaan nama baay'eedhaa wajjin malee kan hin danda'amnedha akka mazhaba imaam shaafi'iitti nama 40 malee kan hin danda'amnedha akka mazhaba ahmad faatti garuu nama 12 hin danda'ama jedha kanaaf kophaan immoo gonkumaa hin jiru jechaadha egaa salaanni jumaa kophaa kan hin danda'amne salaata jumaadhaati gaafiin lammaffaa kan khayrii yookaan toltuu hojjetus mindaa hin arganne fi hamtuu yookaan badii raawwatus hin yakkamne yookaan qixaatni irra hin jirre eenyu jedha egaa ilma namaa keessaa toltuu hojjetus hamtuu hojjetus kan itti hin wama tokkollee khayriis hin arganne hamtuun isitti hin katabamnetu jira inni kun eenyu jedha deebiin isaa nama maraate yookaan nama mataan isaa sirriirra hin jirre kan tartiiba gadhiisee mataan isaa tuqamee maraatee jiruu fi akkasumas wanta hirriba keessa raawwatame tokkodha nam tokko sammuun isaa osoo of hin beekne waan inni raawwateef jechaadhagaa hirriba keessa khayrii hojjetus hamtuu hojjetus maraataan isa waan fedhe hojjetus khayrii ittiin katabamu hamtuun isa ittiin katabamu jechaadha gaafiin sadaffaa sahaabota irraa Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu zunnurayni maaliif jedhamuu danda'ee zunnurayni abbaasaa ifaa lamaanii jechaadha inni kun maaliif zunnurayniitti moggaafamuu danda'ee jedha deebiin isaa sababa yeroo lama soddaa rasuulaa sallallahu alayhi wasallam ta'eef yeroo lama isaaniin soddoomee ture inni kun yeroo duraatiif ruqiyyaa fuudhee eegas ruqiyyaan jalaa egaa gama akiraa deemte jennaan akkasuma ummu kulsuum ammallee dabalatan fuudhee yeroo lama isaaniin soddaa ta'e kanaafuu zunnureeni jedhamuu danda'e jechaadha gaafiin afuraffaa ni'imaan yookaan qananiin irra hedduun namaa dagatu maali jedha egaa ni'imaa tokko yookaan qananii tokko kan namni maalummaa isiidha akkasiin ni'imaa taate yookaan akkasiin faaya yookaan qananii taate namni irra hedduun namaa kan dagatutu jira isiin sun maali jedha deebiin isaa fayyaa qabaatudha fayyaa qabaatuun akkuma beekamu ilmi namaa hedduun maalummaa fayyaa kana hin beeku garuu gaafa fayyaa dhabeetti beekama kan ilaalchisanii rasuulillee alayhi salaatu wasalaam maal jedhan ni'imataani maghbuunun fiihima katiiru minannaas jedhan ni'imaa lama ilmi namaa hedduun isii keessatti dagamee jira hin yaadatu maalummaa isiidha hin beeku jedhan isiinis tokko fayyaa qabaachuudha inni lammaffaa immoo boqonnaa qabaachuudha jedhan wanni tokko osoo ka'ee yeroo hundumaa iraftii dhabuun sitti baay'ateeti baay'ee tokko rakkoo guddaaf si saaxila kanaafuu iraftii qabaachuun illee ni'imaadha akkasuma fayyaa qabaachuun illee ni'imaa guddaadha garuu kana namni hedduun hin beeku jedhan gaafiin shanaffaa salfii salaataa yookaan hiriira salaataaf hiriirru irra salfiin irra caalu kamii jedha egaa sawaabaan yookaan gama rabbiitti khayrii qabaachuudhaanis ta'ee salfii irraa kamtu irra caala sawaabaan jedha deebiin isaa salfii dhiiraa irraa salfii duraati kan dubartoota irraa garuu salfii boodaati maaliif salfiin dhiiraa kan duraa wanni caaleef dubartoota irraa fagaatee waan jiruudhaaf maaliif jennaan ilmi namaa kun sheexaan ni jechaadhagaa yeroo salaata akkan namatti baay'ata gizee sana keessa nama dubartootatti dhiyaatee jiru kana qalbiisaa garas yaachisuudhaan salaatarraa waswaasuu danda'a jechaadhagaa nama garii kanaaf jechaadha salfiin dubartoota irraa fagaatu kun irra caalaa ta'e jechaadha sawaabaan inni booda ammoo waan dubartootatti dhiyaatuuf kayrii hin qabaanne kan dubartoota salfiin duraa wanni gaarii hin ta'iniif waan dhiiratti dhiyaatuudhaaf jechaadha egaa yeroo san dubartoonni gammadu dubbaatiin dhaabbatanii garuu yeroo rifeenyaa irraa gara bitaatti irratti kan hojjetamuudha kamiif utaanaan wantuma gama dubartootaatti dhiyaateetu ka sababaa jiraatti dhiyaachuutiin qalbiin isaa waan biraatiin sheexaanishaa waswaasuu waan danda'uudhaaf qalbii guutuudhaan salaata irratti argamuu hin danda'u yookaan immoo qalbiin isaa garas harkifamuu danda'a waan ta'eef irra caalaan salfiidha salfii duraa kanaaf ta'e jechaadha gaafiin jahaffaa kan malaa'ikaan kooluu yookaan goflaa aftiif jedhame eenyu jedha ilma namaa kanarraa kan malaa'ikaan goflaa isii aftee fi kabajuu keessa jechaadhagaa yookaan kabajaa namtichi kun qabu irraa kan ka'e malaa'ikaan goflaa ishee balliftee fi yennaan goflaa malaa'ikaatirra adeema kan jedhame eenyu jedha deebiin isaa
nama ilmi yookaan barnoota diinii barbaadudha gaaxaalibul ilmi yookaan barattoota darasaa yookaan namoota ilmi qara'aniitu akkas jechaadha malaayikaan kan goflaayisii lafa geessuuf nama akkasiiti warra inshaallah malaayikaan goflaayisii aftuuf rabbinu haa godhu. Gaafiin torbaffaa wanti gonkumaa dagatamuun hin barbaachifne maali jedha. Egaa wanti gonkumaa yoo waan hafa hin qabne waan ta'eedhaaf waan dirqama dhufu waan ta'eedhaaf wanti tokko kan dagatamuun isaa hin barbaachifne maali? Deebiin isaa du'a jechaadha. Duuti gonkumaa taanaan dagatamuun isaadhaa hin barbaachisu. Maaliif jennaan nam tokko du'a yaadachuudhaan iyyuu akaraa isaatiif sinqii maalin hojjetadhe maalin dabarfadhe jedhee qophaa'uu danda'a. Ammas immoo inuman du'aanis jechuu beekeeti iyyuu waan isaa barbaachisu hundumaa raawwata yookaan immoo akkas ilaatti yaadu sanii alatti yaaduu danda'a waan ta'eedhaaf addunyaa kanarraa nan deema jechuu qalbiin isaanii dhugoomsa. Kanaaf saniif immoo gaafa deeme maaltu na fayyada jedhanii qophaa'utu isa booda jira. Kanaafuu duuti gonkumaa dagatamuun hin barbaachisu. Rasuulillee alayhi salaatu wasalaam maal jedhan akthiru dhikra haadhimin laddaati wahiya almawtu jedhan. Wanta mi'aa jiru kana nama harkatti murtuu taate yookaan hadheessituu taate yaadannoo isiidha baay'isaa jedhan. Isheen du'a jechaadha. Kanaaf insha Allahu ta'ala warra jechaadha egaa duuti isaaniidha. Isa khayriirra jiru itti dhuftu rabbiin waa godhu. Gaaffii deebii narraaf qabannee dhiyaanne kanaan gammaatti dhaggeeffataniidha. Inshaallah torbaan kan biraatiin walitti deebina. Bakka jirtanitti nagaa nuuf ta'a. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.